iya akam jirtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kabajamoo qophii dilbii dilbataa torbanitti tokko qabanne isiniif dhiyaannu kan guyyaa har'aa dilbataa onkoloolessaa 13/2024 jennee ajandaalee adda addaan isiniif dhiyaannee jirra. Egaan akkuma baratamee dhimmoota Oromiyaa keessaa kaasne tarkaanfii waraana bilisummaa Oromoo akkasumas dhiyeenya kanaa ibsaa dhaabni aabaa oboo dhaabni keenya haala PP'n deemsaa jiru irratti baasee akkasumas rakkoo waliigala impaarittii aga gaanfa Afrikaa keessatti wanni gama Eertiraa Somaaliyaa Masriitiin deeme Itoophiyaan waan sanatti deebii kennuu dadhabuun sodaa ishii keessa galchee jiruu fi haala sana irratti keessoodhaan yaaddoo jabaa keessa seentee fi haala adda addaa sana qindeessitee sana dura dhaabbachuu yookaan ammoo gama dippiloomaasiitiin waan sana xumuruudhaaf tattaaffii jalqabuuf karoora bal'aa qabatanii mari'achaa turan ilaalchisuudhaan yaada tokko tokko isiniif qoonna yaada kana dhimmoota ajandaalee uummanni Oromoo beekuu qabu jennuu fi rakkoolee uummata Oromoo irra gahaa jiran qabannee hubachiisuudhaan egaa aga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura isiniin jedha irra deebee jaalake baga nagaan dhufte. Ayyee jaaldaandii atis baga nagaa wal argine. Ajandaa duraa irraa eegallaa Oromiyaa keessatti akkuma baratame keessaa ogaa karra deddeebiidhaan kaasaa turre waggoottan Jaan Abiyyi Ahimad aangootti ba'e. Bara EPRDF Oromoon walitti aansee miidhaan irra gahaa ture sana warraaqsaan TPLF'n yeroo dadhabsiisetti Abiyyi Ahimad bifa haaraatiin afaan damma dibatee aangootti dhufe aangoo sana tursiifachuudhaafi namoota waliin qabsaa'e dabalatee dhiibbaa narratti uumu dirree sana banaa godhu yaadaan namootanii yaadni isaanii fudhatama qabaachuu danda'a. Yeroo sana aangoo koo dhabuu hin danda'a. Abjuu mootii taataati kiyya naan jettee uummata fuulduratti bee dubbadhe sanaan narkaa fashilaa waan jedhu sana waan sammuu isaatti yaadee jiru sana aangoo sana tursiifachuuf jecha tarkaanfii uummata irratti fudhachuu qondaaltota isa waliin jiran irratti fudhachuu namoota isa riqicha ta'anii dabarsanii sanaan gaan akka Lammaa Magarsaa fa'a agaa aangoo raaree biyyaa baasuu dhoksuutti geggeesse arras qe'ee Oromoo keessatti bakka cufattiyyuu gadadoon gaddi ajjeechaa saamichi gudeeddiin manni jalaa gubuu buqqaatiin geggeeffamaa jira. Sunuu ga'uu dadhabnaan bifa aarawaa ta'een loltuu keessaa oogaa amma milishaa dhuu uummata humnaan qabu waldaa keessaa qabu sana fuudhanii milishummaa takka leenjisanii gara riphee lolaa jedhanii fuudhanii deemu guutuutti loltuun impaayirittii keessa jiru guutummaa uummata kana walakkaadhaaf akkaataa inni deemutti hojjetamaa jirachuu dandeessa jechuudha. Kana bor dinagdee impaayirittii irratti maal fida'atuma waan hundumayyuu kontirool gochuu danda'anii rakkoo guddaan sichi dhalachuu deemaa jechuudha. Ammoo isa bor egeree haadhiisnu arra Oromooni jara kanaan warreen teessoo Abiyyi Ahimad eeguudhaaf ijaaramaa jiran kanaan uummanni Oromoo du'aa saamamaa ajjeefamaa jira jechuudha. Aga dubartiin ulfaa beekni keessatti lakkuu mana hidhaatti deessutti gahee jechuudha. Egaa kanaan wal qabate Oromiyaan maal fakkaata? Ayyee jaaldaandii galatoomii akkuma atuu kaasuuf yaaltetti sirni kuni erga gara aangootti dhufe asitti uummata Oromooti irratti rakkoo gidiraa hamaatu gaggeeffamaa ture. Egaani akkuma waliinuu beeynuu sirni kuni erga dhufe waggaa jahan kana keessatti erga impaayirri kun hundeeffamee wanti mootota armaan dura ta'aa ture ka sirna kanaan ta'etu caalaa jechuudha. Sirni kuni sirna naazii sirna uummata qa'ee isaatirraa buqqisee qabeenya isaa saamee qa'ee isaatirratti ajjeesuu jechuudha. Egaani sirni kuni akkuma gara aangootiin dhufe uummata Oromootirratti miilitarii isteetii yookaan koomaandii waraanaatiin bulaa akka turte malee caasaa bulchiisaatiin Oromiyaa keessa iddoon bulaa ture tokkichillee hin jiru jechuudha. Akeekni isaa maaliif sabboonummaa sabaa balleessee eenyummaa aadaa sabaa balleessee safuu hawaasaa balleessee Itoophiyaa jaalatu san ijaaruudhaaf jecha wantoota kana akka imaammataatti itti fayyadamaa ture jechuudha. Kanaafuu Oromiyaa keessa maaltu jiraa? Guyyaa sadan kana keessatti qofa yoo laallee iddoo hundatti mana gubuun jira, hidhaan jumlaan jira, maatii qabsaa'otaa ilma keetu waraana bilisummaa Oromooti jedhanii
hidun jira nama kara gubba demu dargaggeessa jaarti manguddo kara gubbatti ajjeesun jira jechuudha kana wajji raga wajji yo kaafne amma lixa oromiyaa kana keessatti eddoowwan garagaraa keessatti godinoota garagaraa keessatti taatima akkana kanarra otaamaa jira jechuudha kanaa fi amma fakkeenyaa fi baha wallaggaa keessatti aanota akka saasiggaa jimmaa arjoo keessatti hidhaan jumlaan ukkaamsuun dhutee dhabamsiisuun ajjeechaan jiraa jechuudha. Lixa wallaggaa keessatti bifa wal fakkaatu kanaani aanota akka boojii coqorsaa qilxuu kaarraa beegii baaboo gambeel keessatti dargaggeessa tokko ajjeesaniiti kan jiru aanota biraa keessatti immoo hidhaan jumlaan jira kan biraa qondaala keessatti immoo maatii qabsaa'otaa jumlaan hidhuun jira kana malee illee horroo guduruu wallaggaa keessatti aanota akka jimmaa gannatiifaa keessatti saamichi qabeenyaa jira hidhaan jira. Jimmaa Araaree keessattis bifa wal fakkaatuun aanaa guduruu keessattis bifa wal fakkaatuun uummata jumlaadhaan hidhuun kuni darbee darbee osoo hin ta'in yeroo yerootti guyyaa guyyaadhaan jiraa jechuudha. Qeellama wallaggaa keessattis bifa wal fakkaatuun kan bira dargaggoota fa'a gara moonaa leenjitti humnaan guuru maalif waraanni isaa lola kaabaa irratti akka malee jalaa caccabee waan dhufeef kan lammataa Oromiyaa keessatti hanga guyyaa har'aa kanatti lolatu deemaa jira waan ta'eef. Waraanni isaa guyyaadhaan dhibbaatamaan du'aa oolaa, dhibbaatamaan madaa'aa oolaa, kumaatamaan badaa oolaa, dhibbaatamaan booji'amaa oolaa jechuudha. Naannoo Amaaraatti bifuma wal fakkaatu kanaan hanga kutaa waraanaa gurguddaatti waraanni isaa bittinna'aa waan jiruuf kana bakka buusuuf jedhee dargaggoota mana barumsaati karaa gubbaarraa bakka iddoo garaagaraa taphaatiifaa ukkaamsee bakka bashannanaati dirree leenjii. Waraanatti guurratti kan jiru lixa shaggar aanota akka baakkoo tibbee keessatti fa'a hidhaa jumlaan jira kaaba shaggar immoo aanaa darraa keessatti finxaaleeyyii amaaratiin uummanni oromoo ukkaamsamuun qe'ee isaatirraa buqqa'uun ajjeefamuun bifuma wal fakkaatuun itti fufeeti kan jiru bunnoo baddallee keessatti aanota akka daaboo haannaa cawaaqaa keessatti hidhaan jumlaa jira. Godina Jimmaa keessattis tibba kana maaltu ta'amaa jira hoo jennee ilaallee manneen seeraan alaati jedhanii diiganii amma immoo isa kana dhakaadhaan deebi'a gamoo isaa ijaaraafaa jedhanii yeroo uummata itti dirqisiisanii yoo ijaaruu baattee immoo qabeenya keetirraa akkaataa itti buqqisan ta'aa jira. Walumaa galatti sirni naazii kun uummata Oromootirratti duguuggaa sanyii warra labsa jechuudha. Fakkeenyaa fi gabaasa tibba kana Human Rights Commission baase tokko biyyoonni hedduu kan qabu tokko dhiittaa mirgoota namoomaa Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru, Amaaraa keessatti gaggeeffamaa jiru, Tigraay keessatti gaggeeffamaa jiru haala impaayiraatti kana ilaalchisee gabaasa baasee qabaa jechuudha. Dhaabbileen mirga namoomaatti falmanii yeroo garaagaraatti taateewwan kana sanuu gad xiqqeessanii istaatiksii isaa xiqqaa fudhataniitiin gabaasaa jiranii jechuudha. Kan taateen Oromiyaa keessatti ta'amaa jiru. Dhugumatti addunyaan hin argine malee waan silaa qaama kana mootummaa jechuun illee hin qabu jechuudha. Maalif Abiy Ahmad ulaagaa mootummaa jalqabumarraa iyyuu kaasee hin guutu. Maafiyaa garee naaziti. Oromiyaa keessa, naannoo Amaaraa keessa wanni caasaan bulchiisaa uummata itti bulchu tokko hin jiru jechuudha. Miilitarii isteet deebitee jirti. Oromiyaan jalqabarraa kaasee waggaa jahan kana keessatti miilitarii isteetidhaan bulaa jirti waan ta'eef kunimmoo garamitti deema yoo jennee ilaallee. Tarii carraa ta'uu danda'a isaa badii ta'uu danda'a waan ta'eef haalli Oromiyaa keessaa jaaldaandii gabaabumatti kanneen tuna bira jira. Egaa akkuma tuu kaas ta'e jalqabarrattis tuquu yaallee Oromiyaa bakka itti cufatti rakkoon kun babal'atee jira. Rakkoo kana fakkeenyaa fi godinoota Oromiyaa ati kaasteen alattis Harargee keessatti butanii achi buutee qabanii achi buutee dhabamsiisuu. Ajjeechaanii aanaa Aboosatti ba'a Shaggar akkasumas dugdaadhaaf Booraa keessatti Adaamii Tulluu Jiddoo Kamboolchaa keessatti raawwatamaa jiru jabaa ta'uusaa agarraa Liiban Cuqqaalaa keessattidhaan dararaan Bishooftuu keessatti namoonni aga warshaalee irraa galgala galanii afaan Oromoo dubbachaa jiran adda baasuudhaan qabamanii hidhamaa karaatti illee saamamaa akka jiran odeeffannoon nuti achi arganne ni addeessa. Adaamaa keessatti rakkoo akkasii jira. Arsii ba'aaf Arsii Lixaa keessatti Baalee lachuu keessatti Gujii akkanuma Booranni nagaan qabu. Gujii ba'aaf Gujii Lixaa keessatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartuuf isaaniif loojistikii isaaniiti. Miseensa ilmaan keessattuu miseensa waraana bilisummaa Oromooti jedhamuun darraa jajjabaan irratti raawwataa jira. Akka waliigalaatti
sanatti dabalatee magaalota akka Adaamaa, Haroomayaa, gara akka jiran dhawaa keessatti immoo Bishooftuu dabalatee manneen jiraattotaa diiguu, bakkeetti gatuu, diiganii yoo barbaadan immoo kan keessan miti jedhanii diigamaatti ol deebisuu, isa diigaman yoo xiqqaate investimentii biraatiif yoo laachuu baatan iyyuu sirratti diigame bifa aaraatiin akkuma ammatti kaastee istaandaardii kanaan ijaaruun dirqama. Amma abii jedhe qorqoorroodhaan nu dallaa ijaarrachuu qabdanii waan jedhu tokko gara baadiyyaatti deemna jedhee inni kaa'e. Agartee waan sammuu isaanii keessa jiru qofa akka ati taatu waan ajaja isaaniitiin ala waa gochuu hin dandeessu jechuudha. Akkaataa jiraattu, akkaataa itti nyaattu, ittoon daaqqoollee sii murteessu, qullubbii diimaa qabaachuuf dhabuusa akkaataa itti ittoon daaqqoo nyaatamuu qabu namni keenya qullubbii diimaa nyaata bifa kan biraatiin nyaachuu qabu jedhee aganni sii kaa'utti namoota jaarraa amma kana itti jiraatan. Ammas jireenya hawaasaa irratti bifa kana fiduudhaafi kun hundumtuu immoo maanni dararaa keessa galeeti. Uummanni waan isaaf ta'u akkaataa isaa ta'utti darbee barata otoo hin taane dirqamee yeroo inni baratu. Kanaaf walqabatee miseensi paarlaamaa tokko paarlaamaa isaanii misooma kana mormoo otoo hin taane misoomni kun uummata kana miidhaa jira. Rakkoomtuu keessa galchee jira. Waan akkanaa rakkoo uummanni keessa jiru kun yoomii fi misoomni kun maali? Waan jedhu haala ijaarsaatiin buqqaatii manni namoota jalaan diigamu irraa waan wal qabatu yeroo inni ibse eeyyuu ifaa deessisaa kafanii ifaa deessisaa akka jedhu tokko bifa kanaa yeroo inni namni kun yeroo dubbatu agarra. Akka waliigalaatti rakkoo amma nuti jalqabatti jenne kun impaayireettii numti yoo namni cal jedhee bilisiginnaa jalatti dhiise iyyuu ofii wal nyaachaa rakkoon kun rakkoo bilisiginnaan beekamtii argachuudhaaf socho'uun wal qabate addunyaa biratti marartee argachuudhaaf deemuun wal qabate yeroo tokkotti revoluushiniin uummataa warraaqsi uummataa iyyuu dhowuu danda'a jechuudha. Jireenya dadhabee, dhiibbaa dadhabee, rakkina kana dadhabee yeroo inni itti du'uu wayyaa jedhee inni itti socho'uu danda'ullee argamuu danda'a jechuudha. Egaa sun akka jirutti ta'ee rakkoo kana fuuldura dhaabbataa akka jiranillee warreen bilisummaadhaaf qabsaan akka waliigalaatti immoo waraanni bilisummaa Oromoo bakkoota adda addaatti tarkaanfii fudhachuutti fufee jira. Mee gama waraana bilisummaa Oromootti deebina. Hayyee akkumatu jettee jaaldaandii egaani waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana iddoo garaagaraa keessatti tarkaanfii fudhachaati kan jiru. Guyyaa onkoloolessaa 11 gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa godina Qeellam Wallaggaa aanaa Sadan Caanqaa Birgeediin Odaa Kaarraa tarkaanfii moonaa waraana bilisiginnaa itti seenu fudhateen loltoota bilisiginnaa torba ajjeesee 15 madeesseeti kan jiru. Kana malee illee meeshaa waraanaa akaamaa 6 irraa hiikuudhaanii fi rasaasaa PKM yookaan immoo bireenaa 1,000 irraa hiikuudhaan galii dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif taasiseeti kan jiru. Guyyaa onkoloolessaa 12 bifuma walfakkaatuun zoonii Lixaa keessatti Lixa Wallaggaa aanaa mana sibuu keessatti bulchiinsa magaalaa Wankii keessa tarkaanfii fudhateen hedduu ishee ajjeesee hedduu madeesseeti kan jiru. Meeshaalee garaagaraas irraa hiikuudhaan galii dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif taasiseeti kan jiru. Ittuma fufuunis immoo iyyuu tarkaanfii turee nu qaqqabee kan guyyaa onkoloolessa 9 gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessa kaaba Shaggarii aanaa Darraa keessa tarkaanfii fudhateen loltoota diinaa 35 ajjeesee 17 immoo iyyuu madeesseeti kan jiru. Loltoota muraasas booji'eeti kan jiru. Egaanii lola kana keessatti injifannoo boonsaa galmeesseeti kan jiru. Bifa wal fakkaatuun godinuma kana keessa aanaa kuyyuu keessattis tarkaanfii fudhateen loltoota diinaa hedduu ajjeesee hedduu madeessee injifannoo boonsaa galmeessetti kan jiru. Akka waliigalaatti egaa waraanni bilisummaa Oromoo iddoon osoo isa hin daangeessin bakka osoo isa hin daangeessin yeroon osoo isa hin daangeessin ka'ee Finfinnee jalatti lolutti jira. Warri kaleessa gidaamirraa Finfinnee miti qabsoon Finfinneedha jirti jedhee ashoofu har'a waraanuma gidaamii jiru santu Finfinnee marsee loluutti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kanatti tarkaanfiiwwan boonsaa saba keenya abdachiisu fudhachuutti jira. Akka waliigalaatti tarkaanfiin gabaabumatti na bira jiru kanuma fakkaata jaaldaandii. Baay'ee guddoo galatoomi. Egaa tarkaanfiin gama kiyyaatiinis jiru gootichi waraana bilisummaa Oromoo tarkaanfii boonsaa fudhatee fudhachuutti fufee jira. Sana keessatti zoonii kibba ba'aa Arsii ba'aa aanaa Musee Muneessaa keessatti
onkololessa 11 tarkaanfii ilaalessa aanaa muneessa bakka addaa ganda gujichaa iddoo addaa kuuroo jedhamutti tarkaanfii fudhateeni keessuma cibraan jaalnadhii gooticha seenaa hin daganne jaalnadhii gammadaatiin moggaa'e loltoota impaayeritti furajjeese jaa madoo taasisee jira. Kana malees woboon godinuma Arsii ba'aa aanaa Eexosaa keessatti tarkaanfii ilaalessa onkololessa 9 torbee darbe sana keessa onkololessa 9 fudhateen injifannoo boonsaa galmeessee jira. Ganda aanaa Eexosaa ganda guurii jedhamu keessatti tarkaanfii cululuqaa fudhateen injifannoo boonsaa ta'an loltoota diinaa 48 ajjeesuudhaan 39 madoo jabaadhaan tarkaanfii irratti fudhatee madeessee gara duubaatti ishii deebisee jira. Suni Eexosaa jechuun magaalaa Itayyaarraa hagam akka ishiin fagaattu tilmaamuun nama hin dhibu. Kanaaf injifannoo naannoo sanatti galmaa'e boonsaa ture. Akka waliigalaatti godina Arsii ba'aa fi Arsii lixaa keessaa zoonii kibba ba'aa keessatti injifannoon torbee kana galmaa'e boonsaa ta'uusaa ilaalla. Kanneen biroon godinuma Arsii ba'aa aanaa siree keessattis guyyaa kaleessaa tarkaanfii ilaalessaa gooticha waraana bilisummaa Oromoo fudhateen loltoota diinaa irratti injifannoo boonsaa galmeessee jira. Battalatti 8 ajjeesuudhaan 5 madeessee loltoota bilisiginnaa 3 hidhannoo waliin harkaan qabee jechuudha. Kana malees godina zoonii maddaa albuudaa akkasumas zoonii arsadee keessatti zoonii ba'aa keessattis gooticha waraana bilisummaa Oromoo tarkaanfii ilaalessaa fudhachaa jira. Tarkaanfiin bakkoota tokko tokkotti fudhatamu sababa neetoorkii bilisiginnaan akkaataa siyaasaaf isaaf fayyaduuf sochii ofiisaati godhutti fayyadamuuf jecha yeroonni quunnamtii addaan kutuu fi tarkaanfiin isarratti fudhatame illee akka inni ba'ee hin dubbatamne hin dhaga'amnee fi quunnamtii kutaa jira. Quunnamtii qofa miti amma guyyaa akkuma walitti tuqne dheengadda galgalarraa kaasee gara televizyiinii keenya dabalatee har'aata dabalatee warreen saatalaayitii irratti darbanii garuu bilisiginnaa rakkoo bilisiginnaan uummata irratti raawwachaa jiru gola bilisiginnaa fi paartii keessatti daba gaggeeffamaa jiru baasanii uummata biraan ga'an ugguraa jira jechuudha. Kanatu jira. Kanaaf tarkaanfii boonsaa gootichi fudhachaa jiru injifannoo cululuqaanis galmaa'aa jira jechuuf jedheeni. Gama ibsaatti dabarra. Egaa bilisiginnaan Abiyyi Ahmad fa'a warreen TPLF dura ijaarte amma aangoorraa hin jirre warra akka Abbaa Duulaa Gammadaa, Girmaa Birruufaa akkasumas gorsaa isaanii aangoon bara wayyaanii tanqannaanii maqaa qabsoo Oromoo dhahachuudhaan gara Eertiraatti bade Haayiluu Gonfaa fa'a amma immoo yeroo sanas dhaabicha diiguudhaaf deemanii dhaabni yeroo inni of keessaa baasu dhaaba biraa hundeessu. Dhaaba sana dhiisanii immoo PPtti deebi'anii galu. Amma aangoon isaan barbaadan maallaqa erga laatamee fi bara jireenya isaanii gara dhumaa kanatti jiraachuuf jecha qabsoon bilisummaa Oromoo galma ga'ee badii isaanii sana baasee akka mul'isnee fi badii isaanii dhokfachuudhaaf qabsoon bilisummaa Oromoo doomuu qabdii cubbuu qabsoon bilisummaa Oromootti dalaguu itti fufuu qabna jedhanii ba'an kana isaan kun ammatti maal hojjechaa jiru? Waraana bilisummaa Oromoo akka inni diigamu, akka inni manca'uu fi waldura akka dhaabbatu irratti hojjechaa turan. Kanammoo ifattis maallaqa nuu kennaa waraana bilisummaa Oromoo ni diigna jedhanii yeroo dubbataa turan argaa turre. Amma Abiyyi Ahmad fa'a jara kana wajjin mari'atanii shimallisiin waan kana barreessi ati immoo kana godhi jedhameetu ibsa baaseeni harki nagaadhaaf diriiree ammayyuu hin dachaanee. Mari'annaa kana dhageenye waan jedhu maal dhaga'u wajjinoo turanii BBC, VOA fi miidiyaalee biroo qindeessanii fi ofii dhaqanii haasofsiisan miidiyaa biraa irraa maal dhaga'uu barbaade yookiin immoo miidiyaa hawaasaa irraa maal dhaga'uu wanti isaan dhaga'an wanta addaa maaltu jira? Oreedi waan ofii isaanii qopheessanii dhaqanii sanyii irraa gaaffiif deebii gootu jalqaba immoo biraanuu juulaatu gaaffiif deebiif si waame. Boodarra lakkii qaama biraadha kana jedhanii miidiyaaleen kunis ofii isaaniiti. Haala mijeessummaa raayyaa ittisa impaayerittiitiin jedhanii bakka sanaa isaaniitti inni immoo akka wanta waan gabaanii odeessitu gowwaan galee niitii dhokse immoo waan jedhan kanaan waan hundumaa irratti barameetu amma dhageenyatti kanaaf maal jedhaniitu karoora isaaniiti. VOA'n fa'aa akka kanatti hin baasuun immoo dhugaa jirudha. Dhugaan
afaan qaban funyaaniin dubbatti jedhani isa kanarra jira. Kanaaf mee kanarratti maal hubattee aabaa woboon bilisiginnaan kaardii harkatti gubatee gangalchuu itti fufeera waan jedhuutiin baay'ee mata duree interestiing ta'een gadi ba'e yaada kee kanarratti nuuf qoodi jaalu. Gaariidha jaal daandii egaa wanti kun wanta baay'ee salphaa ture. Maaliif yoo jenne dhaabichuu wanta kana difeensii godhuuf yookaan immoo kan tarattaa gochuuf ibsa kana kan baaseef jechuudha wanta sirraa hubatamu jechuudha. Maaliif yoo jenne uummanni keenya uummanni Oromoo bal'aan akka hubatuuf malee bilisiginnaa qaama deebii deebisaniif jalqabumaa jechuudha. Maaliif kaardii ishiin ittiin deemtu kana yoo laaltee kaardii baay'ee du'a harkuma ofiitiin laaqanii bukeessanii deebi'anii ofuma isaaniitti tolfatanii jechuudha. Maaliif yoo jenne amma fakkeenyaaf harki karaa nagaatiif diriire ammallee hin deebi'u wanta jedhamu jechuudha. Jalqaba irratti yoo kaasnu bilisiginnaan rakkoo dhibdee jiru karaa nagaatiin furuudhaaf heeyyamamoodha yookaan dandeessi yoo jennee ilaalle jalqabumarrattuuyyuu hin dandeessu jechuudha. Rakkoon dhibdeen biyya sanii sadarkaa karaa nagaatiin furamu bira darbee jiraa jechuudha. Maaliif yoo jenne qabxiiwwan afran tokko sii kaasuu nan danda'a jechuudha. Inni tokko fedhii qabdi bilisiginnaan maaliif osoo qabeenyi lubbuun namoota kumaatamaan badee lolli kaabatti bifa saniin adeemsifamee impaayiraattiin rakkoo hamaa gaagama hamaarra geesse sadarkaa dippiloomaasiitiin kuftee sababa intarnaal pirobileemii keessa jiruun bifa kanarran geessu turte jechuudha. Inni lammaffaan immoo seenaa biyya sanii keessatti karaa nagaatiin rakkoo jirru fixanna jedhanii maal akka gochaa turani Abishee Garbaatirraa sanii asitti maal akka ta'amaa ture jechuudha. Walumaan beeynaa jechuudha. Kanaafuu seenaan impaayiraatti waan sanii fayyamaa hoo jenne hin ayyamuu jechuudha. Inni sadaffaan immoo istiraakchara caasaa siyaasaa yookaan immoo pooloitikaal istiraakcharii si barbaada. Waan kana soolvi gochuuf jechuudha pirobileemii kana jechuudha. Kana gochuu dandeessi bilisiginnaan amma hin dandeessu jechuudha. Maaliif ijaarsi isaanii Holola, Shira, Hanna, Saamicha, Ajjeesuu, Buqqisuu kanarratti ijaaramte waan ta'eef kanaaf dandeettii sanii hin qabdu bulchiinsa siyaasaa waan hin qabneef waan kana furuu hin dandeessu jechuudha. Inni afuraffaan waan kana gara karaa nagaatti fixee hojiirra oolchuudhaaf maallaqa yookaan diinagdee si gaafataa jechuudha. Fakkeenya yoo fudhattee ilaalte waliigaltee Pirootooriyaatti gaggeeffame yoo ilaalte tokkichi isaa garaagaraa hojiirra oolee jira. Waan irraa baratamu jechuu kun hundisaa maaliif sababa rakkoo diinagdee DDR Tigraay irraa hojiirra oolchuu dadhabanii jechuudha. Kanaaf dura ibsa bilisiginnaan baaste yookaan waamicha Shimallis Abdiisaa godhe kaleessallee maal jechaa ture? Kiiloomeetira tokko yoo as deeman 99 itti deemnee filannaa kiiloomeetira 100 yoo jedhee yoo 1000 ta'e 1999 deemneetiin takkittii qofa barbaannaa karaa nagaatiif jedhe. Kuni sobaa jechuudha. Isuma kana maal jechuudha? Warruma kaleessa wajjin hojjechaa jirani har'allee deebi'anii akka waan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessa sanyii yookaan qaama biraatiin hoogganamuutitti kaasanii jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo garii xaanaa ajajaa olaanaa fi ajajaan zoonii giddugaleessaa Jaal Abdii Dhugaa BBC wajjin gaafiif deebii godhe dhageenye jirraa jechuudha. Inni lammaffaan immoo ka'arraata irratti as bahanii gaafiif deebii godhan ittaanaa ajajaa olaanaa maal akka dubbatan dhageenye jirraa jechuudha. Kanaafuu murni sababa badii yakkootee dhaaba keessaa dhiibamee ba'e waamicha gochuu jechuun bilisiginnaan waamicha gochuu jechuudha. Kanaaf maaltu deemaa jira amma biyya keessatti wantoota odeessa konfiirmiid ta'e achi keessaa qabnu keessaa qaama biraa osoo hin ta'in bilisiginnaa keessaa hoggana olaanaa bilisiginnaa keessaa wanta konfiirmiid ta'e odeeffatu arganneeni maaltu ta'amaa jira hoo jenne waraana bilisummaa Oromoo horizontaal konfiliiktii keessa warraatitti wallaachisu kaan waamanii kaan alatti dhiisu kana fayyadamuudhaaf divide rule fayyadamuudhaaf wantoota godhamaa jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo qofaa miti dhaabbilee siyaasaa Oromoo karaa nagaatiin qabsaa'an biyya keessa jirani bifuma kanaani kaafaa keessattis diigumsa uumuudhaaf yaalaa jiranii jechuudha. Kuni kaardii bilisiginnaa isa dhumaa itti fayyadamaa jirtu Tigraay irrattis kanuma fayyadamaa jirtu jechuudha. Paartilee siyaasaa warra saniitiin addaan diiguudhaan fakkeenyaaf garee Dabratsiyoonii fi garee Getaachoo jedhanii bifa kanaan deemaa jira jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo maal godhe isa kana yeroodhaan dursee argeeti fala kaatee jira jechuudha. Warra yeroo wajjin quunnamtii qabu haxaa'ee of keessaa balleessa jalqabaan jechuudha. Kanaaf ibsa dhaamni baasees
ifuma kanaani muuxanno muudanno rakkoowwan qamoonaa qabsoo bilisummaa oromoo keessatti armaan dura muudachaa turee fi amma maaltu akka deemaa jiru kanuma ibsee deebii warra kanaatiif deebii gahaa ta'e deebiseefi jechuudha. Kanaafi kaardii bilisiginnaan dhumaa gangalchaa jirtu isa kana divaayin ruulii yookaan immoo adda qoqqoodee bituudhaafi warruma ofii kaleessa haala mijeessiteefi miidiyaa BBC fi VOA interviiw goosiftu har'a deebitee waamicha gootii waan ta'eefi kuni dhara waan ta'eefi uummanni keenya bifa kanatti akka kanatti hubachuu qaba. Egaa akka waliigalaatti ibsichi waan sadan tokko of keessaa qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo jalqabarraa kaasee haga har'aatitti adeemsa maal keessa akka ture. Adeemsa kana keessa jalqabarratti qabsoon bilisummaa Oromoo waggaa 150 kan turee fi bifa jaarmiyaa iti taatiin waggaa 50 as kan ture. Kana keessatti rakkoolee moonaa qabsoo bilisummaa Oromoo muudachaa ture. Kana ibsa keessatti maa inni dhumaa waraanni hoogganoonni waraana bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana hoogganaa ibiddaan qoramee akka sibiilaa jabaa ta'ee as ba'e. Kun immoo dhugaa faaktii lafa jiru maaliif shira bilisiginnaa keessatti hojjetamaa jiru osoo warruyyuu waliin ga'ee mari'ateen dhufini waraanni bilisummaa Oromoo fagootti ilaalee asii achitti arga waan ta'eef ibsichuma kana dubbata. Wanta bal'aa baay'ee qabu hin jiru ibsa kiliir ta'ee fi ifa ta'e waan ta'eef kanarratti namni ibsasaa guutuu bal'aasaa laaluu danda'a waan ta'eef wantoonni jiran kanuma fakkaata jaaldaandi. Egaa akkaatuma kaate bilisiginnaan wanni guddaan jalqabarrattis kaasaa turre. Yeroo adda addaattis kaasaa turre ilma gatamaa jibbamaa xiraa akkuma yeroo lammaan fa'aa dubbachaa turan paartii ajeeffame xiraa'e kanatti foolii gochuudhaaf afaan warraaqsaa dubbachaa turanii erga sana laphee uummataa argatanii booddee immoo akkaataa isaaniif ta'utti achi turuudhaafi tarkaanfii isaan fudhatan ajjeechaa namoota hidhuu uummata kana qorqalbiidhaan cabsuudhaaf yeroo isaan tarkaanfii adda addaa fudhatan agarra. Tarkaanfii kanatti dabalatee namoota jajjaboodha jennuuf uummata dugugaa sanyii irratti geggeessuudhaan wanni kun milkaa'uu fi yeroo dadhabu immoo achi as deebi'anii paartiilee karaa nagaa deemaa turan ABO bakka lamatti cabsu KFO hooggantoota isaa akka nagaadhaan hin jiraanne dhiibbaa gochuu irra darbe amma immoo KFO kanayyuu bakka lamatti akkaataa isaatti waldura dhaabbachuudhaaf deeman ifin namoota achi keessaa. Waraana bilisummaa Oromootti immoo ammadii ba'aa jiran maqaa waraana bilisummaa Oromootti ba'aa jiran kana hojii walitti akkaataa isaan itti hidhuudhaaf tattaaffii taasisantu jira jechuudha. Kun maaliif jennaan KFO'n qabsoo bilisummaa Oromoo karaa nagaatiin geggeeffamaa jiru kana keessatti bilisiginnaa dura dhaabilee karaa nagaa dhaabbachaa jiran ifatti aasaan bilisiginnaa qeeqan yeroo adda addaatti kan argaa jirru hayyuu Oromoo qabsoo keessattis. Angafa yookiin immoo gameessa ta'e Piroofeesar Mararaa Guddinaa yoo ilaalle yeroo adda addaatti dhugaa jirtu dubbachuutti duubatti nama hin jenne. Nama dhalootaaf fakkeenya ta'u agarra. Isa kana namoota akkasii qofaa tambisuudhaa fi diiguu dhaaba jabaa bilisiginnaa caalu ittiin morkatu akka hin taaneef hojjetan. Dabalataan immoo akka hojii isaanii hin hojjenne irratti hojjechuu. Dabalataan ammoo namoota isaanii diiguu fi akkaataa barbaadaniin waan isaan jedhan qofa raawwatan dhaaba akkasii akka ta'uuf irratti hojjechuudha. Kanatti gadi fidanii amma ABO keessattis diiguu waan jedhu maallaqaan diignaa waan jedhu ayiluu gonfaafaa fudhatanii ka'anitti hunda'anii shira adda addaa siyaasa Oromoo keessatti ebelu maaliif si caalaa? Ati maaliidhaa? Kana hojjechaa jira, sana hojjechaa jira, nama akkasii keessaa dhabame, nama kee keessaa dhabame, gosa kee waan jedhamuun. Dhaabicha keessatti waggoottan lamaan kana ololee adda addaa geggeeffamaa ture jechuudha. Namoonni qabsoota irra makame ilaalcha qabsichi irratti hundaa'e irra deemurra waan diinni haasa'uuf namni alaa dhufaan maqaa maadheetiin qarshii 5,000, 10,000, 100,000 kennuu fi qawwee tokko kennuuf bireena tokko ittiin bituun isa kanaan dhaabicha keessa galuuf tattaaffii hedduu godhan. Kun immoo qaruuxee. Dhaabichaati yeroo adda addaatti akeekamaa ture. Yeroo akeekamu kana hedduun irraa dhaga'uu hin feene. Waan akka namni tokko qofti olaantummaa isaa mirkaneessuudhaafi deemu. Jarri immoo namoonni tokko tokko dhimma kana dhaabicha akka inni balaaf saaxilamu hojjetan ammoo da'oo garee godhachuu
ganda godhachu aalota adda addaatti yeroo deema argaa turre. Kun sanyiin fa'a waamuun bilisiginnaa waan haaraa miti. Maaliif kaleessas quunnamaa turan? Maaliif kaleessasi adda ba'aa bakka akkasiitti aallisii aanja'a? Akkaataa itti waraana bilisummaa Oromoo kan biraadha. As ba'aa immoo dubbadhaa miidiyaatti dubbachuu haala kana Oromoodhaaf ibsaa. Sagalee jalqaba ba'e yoo dhaggeeffate haala kana Oromoodhaaf ibsa. Akka isaan ba'anii dubbatan, akka Oromoon hundeerraa diigamu, waraanni bilisummaa Oromoos gaafa dhaga'u maaliif jedhe hoogganatti beekaa? Adama hoogganna zoonii yookiin immoo qoree jiraawwachiistu akkasiitti jedhamtee namni si beeku tokko yooti baatee rakkoo dubbatte dhuguma dhiibbaan sirra geessiin jedha. Waan as keessatti beekamu, waan as keessatti hojjetamu sana hin dhaga'u namni. Egaa sana fudhattee yoo ilaalte arrallee sagaleen ba'aa jiru, arrallee mooraa sana keessa waan jiru yeroo adda addaatti irra butaa kaasne maaliif jennaan akkaataa itti odeeffannoo argattutu dhabama. Waan keessaan hojjennutu jira jechuudha akka dhaabaatti. Haayiluu Gonfaa eenyuun akka quunnamu, Geetaachoo Guddinaa eenyuun akka quunnamu qondaaltota waraanaa keessa jarra kamittiin akka hojjechaa jiran, waraana bilisiginnaatti akkaataa itti gashaa jiran, lakki immoo yoo isin fudhachuu miti yoo achi taftanii dura dhaabbatan meeshaa isinii kennine qawwee rasaasa isinii daballee yoo loltanii achitti deebi'aa baatan achirratti dabalatan zooniilee adda addaa keessatti caasaa ijaarratan humna taatanii achitti dura dhaabbachuu waraana bilisummaa Oromoo dhugaan falmaarra jiru dura dhaabbachuu yookaan ammoo yoo humna jabaa ta'e immoo sana laaffistanii humna jabaadhaan dhuftanii bilisiginnaatti wajjin nagaadhaanii deemtu kan jedhudha. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo bilisiginnaadhaaf kun furmaata kan ta'an itti agarsiisaa jira. Kun kaardii nyaatamedha. Diraamaan isaanii, fiilmiin isaanii kan fashaleessee VOA faatee jechuudha. BBC miidiyaalee pirinsiipilii miidiyaan tokko qabaachuu danda'u irratti hundaa'an dhugaa jiru sana dubbachuu irratti. Isaantu jalaa fashaleessa jechuudha. Otoo inni gabaarraa ooleen ilaalamini jalaa fashaleessa dogoggora taatotaa qaba waanni. Ammoo bilisiginnaani waraanni bilisummaa Oromoo amma rakkoo keessoo haala adda addaatiin furachuu miti. Rakkoo diinummaa qabantu keessaa mul'ate. Rakkoo diinummaa sanaaf immoo achitti ba'e. Diinummaa kana immoo qabatamaadhaani sagaleedhaan hoogganaa qofa miti kun. Waan jaalgammeen dubbataniif jaalmarroon dubbatan qofa miti. Waan sagaleedhaan dhageenye. Waan arrallee dhagaa jirrudha. Waan arrallee VOA'n gadi baase. Haala eenyuun mijeesse, diinatu siin mijeesse. Akkam qabsaa bilisummaa qaama bulchaa jirutti dhokaasaa jiru tokkoo fi miidiyaadhaaf mijeessaaf mijeessuuf hin danda'u. Walfalmaa hirtaqa. Maaltu jira? Maaltu si gidduu jira? Diinummaa si gidduu jira? Kana jechuun hin mijeessuuf erga mijeesseef yoo jarri kun maal jedhamu? Sinumaa wajjin hojjechaa jiru jechuudha. Waan irratti ka'ee hojjetame miti. Kanuma jechuudha. Egaa isa kanarratti uummanni keenya dammaquu qabaadha. Kan biraani amma haalli itti deemaa jiru kuni sanyiin yeroo garaagaraatti wanni inni gochaa turee fi hojjechaa ture wanti inni amma deemamaa jiru kan dhaaba bakka hin buunee fi boris bololaaf jecha namni waan adda addaatiin irratti hojjetu ta'uu danda'a. Namni aqeechitti hiriiru jechuudha. Dhugaa jira dhaabbatee dhugaa tarkaanfachiisu irraa dhugaa dhiisee namoota fakkeessiidhaan deeman jala hiriiruudhaaf yoo deemame malee wanni itti beektu jalqaba irratti qaamni bilisiginnaan haala sii mijeessee dhiyaate dhuguma qabsoo bilisummaa Oromoo irra ture siin jechisiisuu hin danda'u jechuudha gabaabaatti. Kanaaf dhimma kanaa uummanni keenyas haala kanaan beekuu danda'u qaba jechuuf jedheeni. Maaliif jennaan waraanni bilisummaa Oromoo dhugaatti dhaabbatee lolu arras qabsoo bilisummaa Oromootiif dhaabbata. Madda ololaa kan ta'ee ture uummanni keenya kan beeku DDR arraa irraa'eedha. Qaamni bilisiginnaa wajjin mari'achuuf deemu kuni bilisiginnaan haala mijeessuuf kuni bilisiginnaan kan inni jechaa jiru haala mijeessinee fi akkaataa jiruun naannootti daballaa kan jedhu achirratti barraa'e DDR utuu fagoon nakkiniyyuu. Kanaaf maddi ololaa achirraa ka'ee aabaa oboo maqaballeessuudhaaf akka uummata biratti fudhatama hin qabne kan nama tokko kan bilisiginnaatti gurgurachuudhaaf ka'e jedhamee haa ta'u jedhamee deemame qaama bilisiginnaan qopheesseef baasii guddaadhaan bilisiginnaan namoota sana mataa hidhee hojjete ta'uusaa dhugaan arra mul'achaa jira jechuudha. Haala waliigalaatiin yoo ilaallee haa ta'u jedhamee dhaabicha irratti dhiibbaa gochuudhaaf kan deemame irraan kan hafe waan addaa waan hin qabu. Garuu immoo kun bilisiginnaadhaa fi kaardii dhumaa yookiin immoo kaardii nyaatamaa bu'aa hin qabne ammoo
warana iddo tokko ti maqa digumsaatiin bae diina quname jirtedame adaba jala jiru adaba sana bitamu seera itti kakate bae bitamu dadaburran tiiki faalota daddaatiin yokini imota gara garaati waldachuutiin waaw rakkoome wajinde beekana omunsa formata fiduudha fakkantaane formata sana argamsiisu fakkantaane mana bilsiginnaati fisimmo waratta maneli terraan kanafe dhugaattoro muudhaafno jedda yojette formata fidu akkan dandeenye akeeku fiyaali godhameera egaa kana kanarratti dhaabbanne gama olola bilsiginnaati ni mee gama rakkoo impaarettiitiin walqabatutti dabarraa fudhadhu jaaldaandi galatoomi gama rakkoo impaarettiitti osoo hin tarin kamati kaaste kana konkluuzinii yookaan dhumaati irratti waanta amaa deemu tokko yoo laallee amma fakkeenyaa fi biyya keessatti maaltu amaa deemaa jira yoo jenne paartii KFO keessatti addaandii gudhaa fi garee ijaarratanii akka jiran kan naannawa sanii odeeffannee fi qaama tika biyyattiitirraa odeessi nu ga'ee akka ibsutti maal godhaa jiranii KFO keessaa namoota murna wayii kaan maallaqaan kaan immoo aangoo kennanii fi gowwoomsanii paartii biraa hundeeffachuudhaaf sagantaa siyaasaa hundee akka qopheeffatan ittiin bulmaata hunda akka qopheeffatan kan dhagahaa jirru jechuudha. Kana keessatti taateewwan kana keessatti warri shee hoodarii ta'anii keessatti taphattoonni Hayiluu Gonfaa faanis akka keessa jiran kan biraan immoo iyyuu atis jedhaniin sanyii fi jireenya faanis akka keessaa qooda fudhanitti kan dhageenye kanumaan wal qabatee ibsa Shimallis Abdiisaa keessattu wanti kun ifatti ka'ee jiraa jechuudha. Maal jedhee ka'ee jiraa? Tokko loltoota kana gaafa isaan dhufanii hawaasatti makuu irratti ni hojjeta mootummaan cimeeti jedha. Lammaffaa yoo rakkoo ilaalchaa yookaan immoo garaagarummaan ilaalchaatis yoo jiraate karaa nagaa paartii nagaa hundeeffatanii mootummaan eegumsa gahaa godhaa fi itti fufuu danda'anii jedha. Mee dhugaa dubbachuudhaaf paartiin karaa nagaatiin qabsaa'u KFO fi ABO biyya jiru olitti jiraa hin baay'ina kan keessatti warru miila irraa kutaniiti laamshessanii lafa kaanii filannoo osoo hin hirmaatin marii biyyoolessaa warri jedhasan osoo hin hirmaatin dhiitee keessaa bahee Finfinnee qofa taa'utti jira jechuudha. Biiroo isaanii hunda jalaa diiganii bifa kanatu jira. Bilisiginnaan araara osoo hin ta'in yookaan ibsa nagaa osoo hin ta'in kaardii horizontaal konfileektii walii walitti buustee fakkeessitee yeroo bitachuudhaaf wanta goote jechuun barbaada. Gara impaayiraatiitti yoon darbu impaayiraatii keessatti maaltu deemamaa jira? Yoo jennee gara impaayiraatiitti yoo darbinu impaayiraatiin tuni egaa rakkoo hamaa keessa akka jirtu. Kara keessatiin rakkoo siyaasaa hamaa rakkoon siyaasaa immoo rakkoo nageenyaa dhalee rakkoo cimaa keessa akka jirtu argaati kan jirtu walumaagalatti impaayiraatiin tuni feild steet erga jennee oollee buburree jira jechuudha. Biyyi takka yookaan immoo isteetni tokko feild steet jedhamuudhaa fi kiraayiteeriyaa wantoota silaa guutamuu qaban mee hin ta'an impaayiratu yeroo ammaa kana keessatti guutattee jirti jechuudha hundasaa. Fakkeenyaa fi tokko sekuuritii inshuraansi. Nageenya lammiilee namni nagaan bahee galu namni nagaan bahee galu amma impaara san keessatti danda'a hin danda'u maaliif hoo jenne namni qa'ee isaatti ajjeefamaati kan jiru butamaa kiidnaappingi ta'aati kan jiru maallaqa gurguddaa saamamaati kan jiru qa'ee isaatti irraa buqqa'aati kan jiru wal waraansa ciccimaa gaggeeffamaa jira jechuudha. Nageenya lammiilee kabachiisuu dandeessi hin jiru zeeroodhaa jechuudha. Inni biraa immoo law enforcement olaantummaa seeraa kabachiisuu dandeessi. Hin dandeessu akkamitti lolli iddoo hunda keessaa fakkeenyaaf naannoo Tigraay keessaa bahee naannoo Amaaraa keessatti gaggeeffamaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf amma torbima kana keessa naannoo Amaaraa keessatti hidhattoonni faannoo baankii Abisiiniyaatii fi baankii tokko keessa miliyoona 76 ol harkaa fudhatanii deemu miidiyaa naannoo sanaattu gabaasee jechuudha. Kuni maal agarsiisa? Law enforcement olaantummaa seera kabachiisu bilisiginnaan tasumallee hin dandeenye jechuudha. Finfinnee keessaa namni yeroo itti butamu saamichi yeroo daangaa darbu malaammaltummaa amma fakkeenyaa fi naannoo paaspoortiitti wantoota jiran namoota afaan Tigiree waan dubbatanii eertiraadha jedhanii maallaqa gurguddaa saamaa jiran jechuudha. Kanaafu seera kabachiisu waan hin dandeenyee fi kanas guuttattee jirti jechuudha. Inni biraa territorial control fakkeenyaa fi eertiraan daangaa kabachiisu jechuudha. Eertiraan lafa Tigraay godina tokko ol dhuunfattee jirti. Kana hooggantoonni Tigraay yeroo garaagaraatti ifatti bahanii dubbatanii rakkoon kun furamuu qaba jedhanii waliigaltee Pirootooriyaa keessatti humni kamuuyyuu naannoo Tigraay keessaa bahuu qaba kan jedhu irratti
Eritrean osoo hin bahin jiraachu. Suudaanis haga barbaade matamaa irraan kaatee cabsitee haga barbaade lafa hektaara meeqa fudhattee taa'uu jirti jechuudha. Inni biraa kan biraa civil war. Civil war yeroo ammaa kana keessatti loloota gurguddaa naannoo Amaaraa keessatti dhiittaa mirgoota namoota gurguddaa haga manneen barnootaa diroonii rukutuu barattoonni ajjeesu daa'imman ajjeesu kun itti fe'atti kan jiru jechuudha. Oromiyaa keessattis bifuma wal fakkaatuun manneen barnootaa cufamanii dildili riqichi uummata wal qunnamsiisu jechuudha. Osoo hin suphamin jiraa jechuudha. Sababa maaliti? Sababa wal waraansa, sababa lolli na iddoo kanatti ta'aa jiruun barattoonni hedduun barumsa irra hin jirani, qonni qotamaa hin jiru, dhiyeessiin xaa'oo zeeroo irra jira. Giddugala biyyattiitti dhiyeessi rakkoo bobaa maalii hundisaa hanqina akka qabu dhagahaati kan jirru siivil waarii gaggeeffamaa jira jechuudha. Kun kan biraa immoo inni kiraateeriyaan guddaan tokko taaksi kolleeshiin yookaan galii sassaabuu dandeessiin faayiratti yoo jenne galii biraa dhiisi ikispoortii fi impoortii irraa warri ta'e ikispoort ta'u albuunni ji'a ja'a oliif osoo ikispoortiin ta'in ka turee fi inni biraa immoo galiin ishiin ikispoortii gootu parsantii 33%n akka gadi kufe dhagahaati kan turre. Inni biraa amma fakkeenyaa fi Abiy Ahmad naannoo Tigraay irratti imaammata yookiin poolisii qabu dhiyoo kana hangafoonni OPDO mari'atanii turan. Egaani isa kana keessatti maal jedhaa Abiy Ahmad wantoota isaanii Ayatollah Abbaa Duulaa Girmaa Birruufaa jedhanii waan mari'atan keessaa inni tokko maa inni sodaa guddaa akka qabu Abiy Ahmad yeroo ammaa kanatti jechuudha. Teenshinii guddaa keessa galu maaliif Eertiraa, Kaayiroo, Asmaraa, Maqadishoo, Tiraangulaarii Rileeshinshiippiin warra kana xiyyeeffannoo qiyaasni isaa Finfinnee irratti waan ta'eef kanaaf jecha sodaa guddaa keessa akka galee fi maal jedhaa faannoo Eertiraa, Tigraay yoo tumsa allaayansii uummatanii akka Iraaqittan isaan bittinneessa jedhee haga dhaadatu hunda ga'ee inni biraa immoo iyyuu paartii morkattoota biyya keessatti baay'isuudhaaf akka karoora qabanii fi kana keessaa naannoo Tigraay keessattis bifa wal fakkaatuun warra morkattoota yookaan immoo mormitoota jedhaniin baay'isuu akka hedan Oromiyaa keessattis bifa wal fakkaatuun jechuudha. Inni sadaffaanii ka'aati reefu kaastee miidiyaa jaam gochuun baajata guddaa bilxiginnaa ramaddee yeroo ammaa kana keessatti hojjetaa jirtu jechuudha. Miidiyaalee nama fakkeenyaa fi bilxiginnaa hin deeggarre bilxiginnaan baasii hin gooneef hundi isaanii ugguramaati kan jiru hojjettoonni isaanii argitee jirta. Ashama miidiyaa moo maal kan jedhamu dhiyeenya kana xalaya biroodkaastingiin itti barreesse jechuudha. Wantoota akkanaa kanatu jiraa jechuudha. Keessattuu amma naannoo Tigraay irratti maal jedheetiniin dhaadata nama bilbilaan qunnamee aangoo irraa buusuu danda'u aangoo irra korsiisuu danda'u hojii itti kenname bilbilaan qofa raawwatu gochuu qabna. Tigraayin Gaambeellaa gadi Sidaamaa gaditti gad deebisuu qabna kan jedhu inni dhumaa maayi nama fakkeenyaa fi raayyaa ittisa biyyaa keessatti diigumsa akka jiran fakkeenyaaf loltoota Tigraay yeroo lola Tigraay asitti hidhaarra turan akkuma amma hidhaarraa ba'aniin kutaa waraanaa keessatti koloneelota kan akka ergaa jirtu loltoota ammoo dhalootaan Amaaraa ta'an shakkii hamaa akka irraa qabdu amma fakkeenyaaf leetanaan jeneraal Asaffaa Chokkilee hidhaa dhaabbii akka hidhamu dhageenye jechuudha. Maal kan jedhamu irraa sababni faannoodhaaf odeessa dabarsitee kennita kan jedhuuf kanneen kanatu jira. Inni biraa namicha Tigraay keessatti ajajaa kutaa waraanaa 51ffaanatti fakkaate Koloneel Hasan Muhammad nama jedhamu aangoo biraa kennee fi gara naannoo Amaaraatti akka erge. Kun immoo maal agarsiisa? Loltoonni bilxiginnaa dhumte warra silaa yakka hojjetan diinatti harka kennatan seeran gaafatamuu qabu aangoo dabalee fi kabaja dabalee fi gulantaa dabalee fi wantoota akkanaa kana gochaa jira. Jeneraalota Tigraay illee kiiloo 4 waamee mariisisuudhaaf akka jiru Abiy kan dhagahaati odeessa naannoo saniif dhageenye. Egaani asirratti akeeka lamaaf ta'uu danda'a yaanni jedhu jira. Inni tokkoffaani itti siqee keessoo warraa hubatee warra balleessuuf. Inni lammaffaan immoo marfamee jira waan ta'eef jeneraalonni kun muuxannoo qaba waan ta'eef lola keessatti jeneraalota yeroo dheeraa muuxannoo saayinsii waraana asirratti beeka waan ta'eef itti fayyadamuuf jechi jedhus jira. Walumaa galatti impaayirattiin kuftee akka hin kaanetti kuftee jirti. Impaayirri kufte tuni Amaaraa irratti hin kuftu, Tigraay irratti hin kuftu, Sumaaliyaa irratti hin kuftu yookaan immoo Gibsi irratti hin kuftu yookaan galaana wayiitii irratti hin kuftu jechuudha. Kufeetiin ishee eenyurrattaa? Oromiyaa irrattaa jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo uummanni Oromoo
Oromia bararu daf maal gochu qaba wanti jedu dubbatamu qaba yechu yero sanin ragenye jirra wanta efi kana fi Oromia bararu dafi umman Oromo biyake safi bi alatis tokuma isa cimsate daaba isa jarmia aba obo warana isa cimsachu qaba kambira loltoni bilsigina alola jiran alattoni Oromo taan kani Shimallis Abdiisaafa ibiddatti oofaa jiran akka qoraanitti bobeessaa jirani yeroo ammaa kana haala kana laalani gara moona qabsoo bilisummaa Oromootti deebi'ani wantoota kana ofirraa qolachuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliifi Shimallis Abdiisaafaan yakkoota hedduun gaafatamuu danda'an borutti jechuudha. Tokko ilma namaa akka ibiddaatti lola isaan ilaallanitti oofanii ficcisiisu erga lola Tigraay asitti bar seenaa gurguddaa dhaga'u jirra. Nama miseensi poolisii yookaan raayyaa ittisa biyyaa ta'ee maatii du'ee reefi boohichi qa'ee hin galle jiru jechuudha. Kun immoo iyyuu saba isaatiif yookaan uummata isaatiif falmateeti miti. Lola isan ilaallanneef kolonel Abiy Ahmed jechuudhaaf tiksuudhaaf jedhee warroonni dhuman daangaan isaanii baay'ee jechuudha. Kanaafi uummanni Oromoo akkuma sila kaasuuf yaaletti impaayiraatiin kufaatii hamaa kufuu jirti waan ta'eefi Oromiyaa baraaruun dirqamaa jechuudha. Waan impaayiraatti bal'inaan kaasteetta waan impaayiraatti waan addaa akka hin jirre ilaaluu dandeenya. Bilisiginnaan waan hin jirretti akka jiraa fakkeessuudhaan tattaaffii gochaa jira. Kanammoo tokko gam tokkoon lola labsuu gama biraatiin olola geggeessuu isa kana walitti qindeessee deemuu irratti xiyyeeffata. Kanammoo akka ammaa argaa jirrutti tokko warreen OPDO durii jedhaman of cinaa hiriirsee waan ta'u qabu istiraateejii yookiin tarsimoo ittiin lafoota jajjaboo aangoo isaaniitiin morkachuu danda'u jedhamu ittiin diigan ittiin cabsan irratti hojjechuudha. Kana tokko Tigraayin adda baafatanii hojjechaa jiru. Lammata immoo Oromiyaadha. Oromiyaa keessatti immoo waraana bilisummaa Oromoo diiguudha. Inni sadaffaan warra Amaaraa keessaa immoo jarri waraana bilisummaa Oromoof Tigraay yoo dadhabanii Itoophiyummaan Amaari jedhu kun bakkatti cimaa yoo deemee Amaara Itoophiyaadhaan goyyoomsanii harka isaanii jala galfatanii socho'u. Isa kana irratti xiyyeeffatanii hojjechaa jiru jechuudha. Kanaan wal qabate amma waraana bilisummaa Oromoo ittiin gama waraana bilisummaa Oromoo ittiin dura dhaabbachuudhaaf deeman isa amma olitti dubbanne kana sanyiifaa yookaan achi keessa tursanii akka waraana bilisummaa Oromoo dura dhaabbatu gochuu meeshaalee adda addaatiin deeggaranii yookaan ammoo qindeessanii galchanii waraana bilisummaa Oromoo dadhabeera bakka jedhanitti jara galchuudhaani waliin duula geggeessu isa kanatti jiran. Kanaan alatti immoo duula waraana bilisummaa Oromootti banan keessatti immoo hawaasa cufa hirmaachisanii deemuudhaaf aga baadiyyaatti baadiyyaa bulchiisa keenya godhannaa baatii 2-3 xumurra jedhanii kanaan walqabate yaala ogeessa yaala fayyaa kutaa yaala fayyaa lolaan walqabate akka hin rakkanneef ogeessi hospitaalatti adda ba'ee kutaan addaa ta'e tokko akka dhimma kanaaf oopereeshinii kanaaf qophaa'u nyaata goggogaa dubartoonni magaalaarraa akka qopheessan akka gargaaran bishaan jaarkaanii adda addaa qorichoota garaagaraa akkasumas ganda hundarratti hawaasni buna shaa'ee fi nyaataan akka isaan gargaaran konkolaataa uummataa dabareedhaan irraa fuudhanii geejjiba geggeessu ambulaansii qopheessu boba'aa barmeelaan guutanii kaa'u rakkoon tokko kan hin uumamne kuni caasaa garee garee bulchiinsa godinaa kaabinootaa fi kaabinoota godinaaf aanaa wal qabatee diriiree jiruudha jechuudha. Kuni waan achi keessaa barruunsa qabatamaatti nu qaqqabe. Isa kana godhanii uummata hundumaa of cinaa hiriirsanii waraana bilisummaa Oromootti duullee balleessina waan jedhu qabatanii jiru jechuudha. Isa kanaan lafa qabsiisnaa waan jedhu. Kana uummanni keenyallee beeke rakkoolee kana akka qabsoon bilisummaa Oromoo walabummaa Oromiyaadhaa akka inni doomuuf guutummaa guutuutti baajata argate cufa kan World Bank irraa IMF irraa argatuuf kan saamichaa walitti qabataa jiru kan hundumaa iyyuu isa kanarratti bobbaasee hojjisaa jira jechuudha. Kan akka inni uummatummaa fakkaatuuf hawaasa fakkaatuuf immoo hawaasa bifa kanaan ogummaa sadarkaa adda addaatiin ogeessa qaban illee of cinaa hiriirsuuf tattaaffiin inni godhamu qabatamaatti kanaan bobba'uu jira. Gama biraatiin olola mooraa bilisummaa Oromootti geggeessu. Akka waraanni bilisummaa Oromoo diigamee humna deebi'ee isa loluu hin dandeenyetti isa kanarratti jabinaan hawaasa keessa waraanni bilisummaa Oromoo aangoodhaaf gandaan wal lole, wal ajjeese, wal diigee jira humna hin qabanii.
tokko tokkoon bilbilachaa jiru galuudhaaf jedhamuuni isa kana namoota immoo waraana bilisummaa Oromoo keessaa jarri galchan kaadura ergatanii maallaqaa immoo mijeessanii fi galchan isaan kana immoo aanaa aanaarra kaa'anii uummata baadiyyaarraa dhufu quunnamtii akkamii akka isaan qaban qabanii akka hidhan akka diraran akka ijaaran odeeffannoodhaaf isa kana irratti hojjechaa jiru kan qabatamaatti waan nuti bira geenyedha jechuudha. Dabalataan yeroo darbe irratti wanta Jaal Caalaati. Jaal Caalaa Biraanuu Juulaa Ashannaa fi Gondaree jedhee kaasee Caalaa yoo jedhu gara Amaariffaatti yoo hiikame Ashannaa fi jedha ta'ee ani hin beeku Caalaa Amaariffaatti yoo jijjiirame Ashannaa fi jedhama ta'ee hin beeku garuu isa kana yoo ta'e hagam beekutti akkas miti garuu warri Amaariffa sirnaan hubannoo qaban ilaalan. Ashannaa fi Gondaree soba bilchinaan isinii kaasuu barbaade. Caalaa Ashannaa fi Gondaree wanti jedhamu maqaa Jaal Caalaa miti. Bara sanaa wayyaanee wajjin juuntaa wajjin hidhata qabaa akkasiin ajjeesne jedhee gadi ba'ee qaamni dubbate nama akkasiitu akkasi jedhame. Har'a immoo fuudhanii faannootti ergan namni kun goota isaaniin meeqan isaanii ajjeesee Ambilloo Gidaamii aga Amboo jalaatti goota maqaasaa injifannoo cululuqaadhaan seenaadhaan galmeeffate maqaa balleessuudhaaf yeroo isaan tattaafatan agarraa jiru. Namni kun nama sababa inni miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'eef qofaa haadhaaf abbaasaa halkan tokkotti ajjeesanii haadha isaa harkarraa muranii garaashiirra kaa'anidha jechuudha. Achirratti waan namni hubatuu qabu bilchinaan walumaa galatti daataa sirriis hin beektu waan itti dhuftee haasofti sobduu akka taate qabatamaadhaan ibsuu barbaade jechuudha. Damdoollootti dhalate maaliidha? Namni kun Anfilloo magaalaa Muggii ganda duwwaa tokko Yabaloo bakka jedhamutti kan dhalatee guddate jechuudha. Jaal Caalaa maqaa Biraanuu Juulaa Ashannaa fi Gondaree jedhees akkan taane siyaasa sobaa waan dhugaan taaneen uummata jaanjessuu waan kaleessa miidiyaan isaaniif qondaaltonni isaanii dubbatan arra faallessanii yeroo dubbatan sa'abii barattoota isaanii arguu hin dandeenye. Dhabneerradha amma immoo fuudhanii achi geessanii jedhee jiru. Kanaaf wanni baay'een bilchinaan jiru ololoo hundumaatti uummata burjaajessee qabsoo kanaa fashaleessee aangoorra turuu barbaadaa jiru. Gama biraatiin gama gaanfa Afrikaatti dhumna. Gaanfa Afrikaa waan wal qabatu waliigalteenii amma waraanaan tikaan humna walii jabeessuudhaan walirratti birmachuu. Tokkummaa naannoo birmadummaa biyya Somaalee eeguu wal qabate nagaa gaanfa Afrikaa eennaa nu ilaallata jedhan Ijiptii yookaan Masriidhaa fi Somaaliyaa akkasumas ammoo Eertiraa wal qabatee gidduu kana odeeffamaa tureef waliigaltee irra ga'ame kun Itoophiyaadhaan maali? Wanni isaan barreessan baay'eensaa afaan dippiloomaasiiti. Afaan dippiloomaasiitti wanti jedhamu. Garuu wanti Al-Sisi fiiksee achi geessee mallattoo sanaa waliigaltee sanaan gadi ba'e maaltu duuba jira? Jarri kun sadarkaa dhuunfaa dhuunfaatti pirezidaantonni kun Hassan Sheekh Mahamuud Eertiraatti Masriitti deddeebi'ee wal dubbisaa turan. Ministeeronni ajaa'ilaa biyyoota sadanii kun yeroo adda addaatti wal argaa tikoonni isaanii Eertiraatti aga Niw Yoorkittis wal arganii wal mari'atanii. Har'a yeroo tokko namichi machaa'an kun Biraanuu Juulaa Hararitti ni lollaa salphisnee deebisnaa jedha. As deebi'ee immoo torban lama sadii booda immoo marfamnee hin jirru nama lollus hin qabnu waan jedhu immoo dubbata. Marfamnee hin jiru jechuun maali jettee yoo ilaalte diina seenaa warri jedhan Masriidhaan jedhan kun Masriin Somaalii dhufuun Eertiraa bira ga'uun Sudaan kibbaa tuttuquu fi dabalataan Sudaanuma amma Al-Buraanii wal qabatee jiru dudduuba akkamiin akka jirtuu fi heemittiin Mahammad Hamdaan Dagaloo himannaa inni Masriitti geggeessaa jiru kun waraanni Masrii dhoksaadhaan Sudaan keessa jiraachuu akka danda'u nama agarsiisaa jiru. Aleellaa fudhachaa jiru jedhe. Kun jechuun Itoophiyaan amma jedhan kun maal keessa akka jirtu nama agarsiisa. Gabaabaatti asirratti waan hin dubbachuu barbaadu Masrii keessa maaltu jira jettanii yoo deemtanii kan isaan maxxansan otoo hin taane maaltu jira halluu mataa fi gaazexeessitoonni isaanii xiinxaltoonni isaanii maal dubbatu duubaan maaltu jira jettanii yoo gaafatan odeessa akkamii jira Sudaaniitti akkasumallee Somaaliyaaf naannoo see kan marfamee jiru humni naannoo sanatti Masrii deddeebisaa jiru kan maalii yoo jettanii gaafatan Al-Sisi irraa dhiibbaan uummataa hamaa ta'e jiraachuu qoratta jechuudha. Uummanni baay'ee dhiibaanii jira. Nu qofa dandeessaati. Dhiittaa mirga namoomaa ala adda addaatiinis ta'ee dhiibbaas nurratti geggeessan nu qofaa irratti dantaan keenya darbaa jira kan jedhu tudeemaa jira. Kanaan wal qabate haalli bishaan isaanii maali yoo jedhame bishaan isaanii irrachaaf gogaa fi biqiloonni naannoo sana oomishi naannoo sana jiru goggogaa akka jiru isa kana ilaalaa jira namni. Kanaaf Al-Sisiini
Iban umata akka irra jiruu fi haalota adda addaati waan kanaaf qopheessaa akka jiru qabatamaatti jira. Garuu immoo amma yeroo dippiloomaatonni tokko tokkoo fi barruun tokko tokko dubbatu kuni agarsiisa malee dhiibbaa geessisuu hin danda'u. Ammi wal loluu isaanii akkuma yeroo darbe mallasaan dubbate paarlaamaa irratti dubbate xiqqaadha. Akkasumas immoo interviyuu tokko irratti dubbatee ture xiqqaadha, parsantii xiqqaadha jedhamu. Akka kanattiin kan ibsantu jira. Gama biraatiin The Economist faa fi kanneen biroo dabalataa yoo ilaalame dippiloomaatota waabii godhachuu haala amma jiruun haalli isaan lolatti deemuu danda'an bal'aadha carraansaa waan jedhu immoo agarta. Haala immoo qabatamaa naannichaa deebitee yoo ilaaltu Masrii keessatti wanni dubbatamaa jiru yoo Sumaaliyaadhaaf Eertiraan dantaa biraa argatanii laallaaffachuu baatan Masriin dhimma kana gochuudhaaf duubatti akka hin deebine si agarsiisa jechuudha. Tokko Itoophiyaan ejjennoo hidha lagaa abbaa irratti qabdu yoo hin jijjiirre Sumaaliyaadhaa fi Eertiraan yoo jalaa hin lallaaffanne lolli kun hafuu hin danda'u. Lolli kun hafuu kan danda'u tokko yoo Itoophiyaan ejjennoo hidha lagaa abbaa irratti qabdu jijjiirratti. Lama yoo Sumaaliyaadhaa fi Eertiraan lallaaffatan. Kanarraan kan hafe Eertiraaf Sumaaliyaan haala amma agireesiiv ta'aniin miira aariitiin kan waan kana fuulduratti tarkaanfachiisan ta'ee Itoophiyaanis carraa biroo haala kana laaffisuun dippiloomaasii kan birootiin hin deemtu yoo ta'e wanni gama alsiisiifaa jiru jabaa ta'uusaa agarraa jechuudha. Kun waan naannoo sanaarra kalees galgala maal kana gaggaafanne qorannee fi miidiyaalee tokko tokkorraa waan adda baafanne qabatamaatti garuu waan wal haasofnee namoota tokko tokkorraa adda baafanne jechuudha. Odeessa naannoo sanarraa arganne. Kana jechuun maal jechuudha jimaata darbee raayyaan ittisaa Sumaaliyaa waan inni jedhe irraa arguu dandeenya jechuudha. Isaan viilaa Sumaaliyaa jedhu haasaa Biraanuu Juulaa irratti naannoo viilaa naannoo Masaraa iyyuu bulchuu hin danda'u. Jarris Finfinneetiin ala eessa bulchitaa waan jedhamu haasaa walitti deddeebisuun jalqaba. Akka waliigalaatti Itoophiyaan gama kanaan rakkoo keessa jirti. Rakkoo bor isaan mudachuu danda'utu jira. Rakkoo mudachuu kana danda'u keessatti immoo egaa Misgiinaan akkuma barate waa qopheeffateera. Daa'annoo inni qopheeffate maqaa milishootaatiin milisha naannoo keessan hedduutiin namoota baay'ee gandaa aanaarraa walitti qabee ergachi tursiise immoo riphee lolaa jedhee leenjiseera. Itti aanee lolli itti aanee gaafa dhufu immoo raayyaa ittisa impaayiritti ta'anii deemu jechuudha. Kana jechuun wareegamaaf ammas uummata qopheessuutu jira. Kanaaf akkuma olitti jaalli kiyya jedhe manni keenya haala kanarraa ilaalee qopheessuu qabaa. Diigama impaayiritti miidhaan kan irra ga'u uummata keenyarra waan ta'eef uummanni keenya kana beekuu danda'u qabaa. Raayyaa ittisa impaayiritis deemee wareegaman ta'ane gama kamiin iyyuu kafaluurra kan amma raayyaa Oromiyaa keessattis du'uu dabalatee Amaara keessattis du'aa jiru dabalatee Boris haala birootiin wanni biraa yoo dhalate kanarraa immoo of eeggachuu qaba. Gara waraana bilisummaa Oromootti dabalamuu qaba kan jedhuun dhaamsa dabarfadha gabaabaatti jechuudha. Qophii keenya kan guyyaarraa bilbataa onkoloolessa 13/2024 dhimmoota adda addaa irratti yaada keenya siiniif qoonnee jirra. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin waan turtaniif guddoo.